Horsiisee bultoonni aanaa Fantaallee qamadii kanaan dura harka mootummaa eeggachuun deeggarsaan argatan har'a deeggarsa ogummaa isaanii taasifameen lafa hektaara 100 ol irratti jallisitti dhimma bahuun qamadii kilaastaraan misoomsaa jiraachuu himan. Maansan kun kiyya tiraakteera kana qote. Duraan nuti torbaan ni oole waa raashii bal'inaan hin qabnu walirraa fufudhanneeti waa jajjanna. Guyyuma tokkoon qotee keessaa naa ba'an. Gaafa facaatti dhufnu isaanuma kanaa facaase. Midhaan hin ta'in tokkotti nu jalaa duubatti harkifatanii jiran. Isaan sun gaafa ammaa duubatti jalaa hafan hoggaa waan kana argan gaabbi qabe. Horsiisee bula. Horsiisee bula isa dhugaatu amma otoo horiin baadiyyaatti kanas mataa gabbaatanii horsiisee bula nuti oomisha kanaan beenyu. Oomisha kan baranne agarre bu'aas kun gabaabaadha baqqa. Agarrees oomisha kana bu'aa isaa fuulduratti akkam taanaa barannees agarrees mi'a isaa. Hojii qonnaa irratti hubannoon qabnu laafa waan ta'eef milkaa'ina hojii keenya egereef ammas deeggarsa feenaas himatan. Mootummaan wanni nu geeddaru akkanumaan hoo haakatti fuutaatu waan gaariidha. Nu baasennee gammanna. Yoo har'uma nu barsiisee qabur nu jalaa hafute nu rakkoodha. Tokkoffaa wanni kun nuti amma garre waan gaarii jenneet akkanatti baala laallee irraa gammanna. Boru yoo maashinii tokko dhufee nu waamuu maatii akkatti haamnu hin beenyu nuu rakkoodha. Dachiin amma diimatu kun nu warshaa irraa dhoowwate kun qotee bulaan sirna mootummaa wayyaanee kana keessatti dheengaddar nurraa fudhate. Mootummaa kana keessa ammuma irraa kun dhoowwarra irra. Kanaaf gaafin kun xalaan kun waan achi gahee natti fakkaate. Deebiin kun odaa nuun deebiin haga ammaa teessi lafti kun hin qotanne. Ni qotanna waan jennu sanni fedhanii qabnu ture. Pirezidaantiin itti aanan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa horsiisee bultoota aanaa Fantaallee kilaastaraan qamadii misoomsan daawwatan hojii fakkeenyummaa qabu ta'us himan. Waanta asitti arginu kun fakkeenya gaariidha jechaadha. Timaatimaa fi shunkurtii qofarratti hunduu hin taane oomisha midhaan irratti xiyyeeffatamee teeknooloojii sana. Horsiisee bulaanis qonnaan bulaanis fayyadamee yoo deeme midhaan alaagalchinus rakkoo sananiika jiruuf jireenya horsiisee bulaa keenyas qonnaan bulaa keenyas hin fooyyessa. Kanaafuu kun hojii fakkeenyummaa gaarii qabu hojii baay'ee guddaadha. Horsiisee buloonni as jirtanis amantanii kana fudhatanii waan hojjetaniif galatooma isiniin jenna. Hoggansiif ogeessa jirtanis ulfaadha. Garuu kun agarsiistuudha malee galmaa miti jechaadha. Xiyyeeffannaan itti kenname itti fufiinsa isaa irratti akka hojjetamus akeekan obbo Shimallis. Buna gidduu dhaabbannee Fantaallee keessa dhaabbannee qamadii magariisa akkana arguun caala wanti nama gammachiisu hin jiru. Kanaafuu kun cimeetti hafufu karaa oomishuma kanatti fufsiisuu dandeessan irratti mallaqa keessan dhangalaasuu kan qabdanii lafa amma jedhames hoggansi lamaan fudhatanii raawwatanii mataaraan faabrikaan jiru kunis. Horsiisee bulaa naannoo kana jiru deeggaruu tira jiraata jechaadha. Godinni kanarratti siriyasli hojjechuu tira jiraata. Lafa pokkeettiiwwan jiran hunda horsiisee bulaan akka irraa fayyadamu taasisuu tira jiraata. Yeroo baay'ee horsiisee bulaa kana miidhee jira. Ammas miidhaatti fuulduraan jiraatu. Akka godina Shawaabaatti Fantaalleen dabalatee lafti hektaara 600 caalu jallisii fayyadamuun kilaastara qamadiin misoomaa jiraa jiran itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godinichaa obbo Ahmad Sayid. Haala kanaan yoo itti deemne qamadiin biyya alaatti yoo inni galu tokkollee hin jiru. Dachiin ni jira, bishaan ni jira. Bishaan jiru kana fayyadamnee yeroo gannaa roobaan qamadiin baddaa irratti fi naannoo badda irratti oomishama. Naannoo gammoojjii kana irratti immoo yeroo bonaa irratti jallisii fayyadamnee qamadii oomishuu ni dandeenya jechuudha. Qonni isaatis itti fayyadamne teekinooloojiittis samboodha oomisha galchuu irrattis guutuu makaanaayizidha akka ta'udha. Kanaafuu kombaayinarri galeet haamaa ture asittillee amma lafa babal'aa akkanatti qamadiin irratti oomishame kanarratti kombaayinarri galee akka haamu ni goona. Kun deeggarsi qonnaan bulaa waan horsiisee buloonni gaafatan kan deeggaruudhaaf isaan cinaa jirraa kana nutu kan mijjeessinu ta'a.